Daqiiqaa afurtu na hafte. Duniyaan ganda balaati. Duniyaan ganda rakkinaati. Haga feetan qabaadha. Haga feetan gammadaa. Wama dhufee booressa. Yoo ati gara naan gammadeettu gara kaanii waa dhufa. Yoo ati gartanii kun waan as jirutti maashaa Allah jettu telefoona biraa gabbu'a. Yookaan gara maatiiti, yookaan gara mootummaati, yookaan gara jinniiti, yookaan gara insiiti, eessa wama gad dhufuu hin beektu. Rabbi irratti obsan waa kennu ka. Waan nuti hin dandeenye chuma Rabbi nurraa haa qabu. Mee aaminuma jaa wayif hin jee. Mee ka gubbaallee ka gama gadiillee aaminuma jaa. Obboleeyyan keenya duuba Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala khudhil afwa irra dabruu guddadhu, dhiifama godhuu guddadhu, wa'mur bil urfi inuu bira dabrii khayriitti nama yaami, wa'rid anil jaahiliin waan fofokkataa gartee jaahilummaa fakkaatturraa garagalii jeen. Nama haa ta'u wanni sun, xabi'aa haa ta'u wanni sun, waan sin fakkaanne irraa garagalii jeen. Jaahilummaa suni afaan hamtuun, arrabni hamtuun, gochi hamtuun jaahilummaa. Abadan aalimummaa keessaan dhuftu. Fokkattuudha bareeda keessaan dhuftu. Hamtuudha gaarii keessaa gad hin baatu wanni hamtuun. Yoo wama hamtuu tokko si dhuftu namni gartee xabi'aan jaahilummaatii fi haalli hamtuun arrabaa fi fitnaan si dhufte irrumaa garagalii jee kana inuu jawaaba deebisuuf yoo qiimaa hin qabdu. Rabbiin rasuula isaatiin akkana jedha salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Ta irraa boodaa maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini yoo gama balaatiif musiibaa taate wallaahi balaan isin irraa hin deemuu jedhan ergamaan Rabbi. Isaantuu balaan irraa deemuu dide akkam jettaa? Aakhira umrii isaanii ta isaan gama Rabbii deemuu deeman sakaraatal mawtiin kun itti jabaattee gaggabsiteet ummanni salaataaf eeguu jira. Xiqqoo gaggaba keessaa danfa kana irraa haxaawanii mee bisaan xiqqoo nan naqaa ijaan bisaan qabbanaawa bisaan qabbaneessanii gartee lafa jalatti qalqalloo wanni ittiin qabbaneessantu jira. Mee bisaan san fuudhaa hayin hiikamin akkuma hidhamtee dhufteen waraabamtee dhufte saniin argitee narra naqaa ijaan. Bisaan kaan fidanii rasuula irra naqanii xiqqoo bayyanatanii mee olin kaajanii salaataaf asallannaasu namni salaatee jiran bari salaannee isin eeguu jiranii manni Aayishaa kunoo kanuma fooddaa kanaan as bahan masiidatti. Amma hoggusaan agartanii salaatuudha salaachisuudha ol kayan ammallee wareeranii gaggabanii lafa dhawan ammaas. Haga daqiiqaa murtaa'ee takka if wallaalaniit ammaas agartanii if wayyaawanii xiqqoo bayyanannaan aboo namni salaate moo akkam lakkii baris numa eeguu jiranii hagamma. Haa mee bisaan xiqqoo narra naqaa bayyanadhee hanquman salaatu. Cinqii kana yeroo sadiitti deebi'anii yeroo sadii gaggabanii yeroo sadii kufanii bas Abuu Bakrii yaama ofirraa ijaan Rasuul Rabbi alayhi salaam. Tana Faaxumaan boossee boossee gaggabdeet waa karba abataa maali boo cinqii naga naga'u kun wayi cinqii abbaa kiyyaa akkamiin godhe sirraa fuudhe. Hanqa danda'u hafuura wali guureeti Faaxumaa laalee laysa alaa abiiki ba'da al-yawmi karbun. Wallaahi abshir Faaxumaa tiyyeedhe. Har'a booda tamaayyiiti jedheen. Cinqummaan baananuu asuma dhumattee waa abshir jeen. Xiqqoon turre Allahumma fi rafiiqil a'laa Allahumma fi rafiiqil a'laa jechuu jalqabanii jennaaniin waan hin jee jette Aayishaan idan laa yakhtaarunaa. Haaya nuti hafne egaa jette amma. Eega nu dhiisee egaa ollaan tiyya ollaa oliitii yaa jamaa olaantu yaa jamaa olaantan isinii waliin hin jiraa bas qubiin tiyya ganda oliiti eega jee bas deeme nabiin rabbi nu biraa jeetiin murteessee jette Aayishaan. Akkasi duniyaa irraa deeman rasuulli keenya salawaatullahi wasalaamu alayhi. Isaaniin boodatta raahaadhaa fi istiraahaa barbaada yoo jette. Suma bira rakkinni wayii jiran malee yoo diinii rabbii jaallatte waan maqaa biraa sii kennamu. Yoo inuu sunnaan sirraa waa mul'atan inuu ati nama mujrimaatii nama biraa balleessuu deemta. Way ajaa'ib akkam ta'ee jiraadha duub modern Islam. Maal inni siboo? Modern maal jechuu kun? Afaan Ingiliishiitiin hin beekne fakkaataan hin beekne gana naan galle naa galuuf illee teessu yoo rabbi jee. Duuba gartanii rasuulli keenya waan nuun jedhan dhaggeeffadhu. Mudhiis jabeessuuf kaayoo lafa nuu kaayamte. Ma yazaalu balaa'u bil mu'mini. Wallaahi namticha rabbitti dhugaan amane yoo taate ati balaan sirraa hin deemtu. Wal mu'mina intala mu'minaallee balaan irraa hin deemtu. Fi nafsihi takkii lubbuu tante keessatti. Wa maalihi takkii horii kan kee keessatti. Wa waladihi takkii ilmaan tante keessatti. Hattaa yalqa Allaha tabaaraka wa ta'ala wamaa alayhi khaxii'a. Khadiliin takka sirra hin jirre sii qulqullicha ajaa'ibaa kan hanqati rabbiin qunnamtutti. Garanaan kuftaa sumarraa dhiqanii garanaan kuftaa sumarraa haqanii akkami gartanii qulqulloftoonni jettaa'u. Haasatan sa zamana keenyaa kana. Kanaafuu ammuma mudhii itti hidhadhu itti qophaa'i abbaa kiyya. Yookaan bubbeedha Gama kana kuftus gama kana kuftus osoo olii gad si dha'uti si cuqaasee gartee si raasee hanqattii qabduu imaanaaf yaqiinatti si keessaa fuudha. Waa jiruu miti jetta takkisituu ifit dafee uf ajjeesa takkii tabiraatu si jeesa akkasii mitiiti. Wanni deemuu jiru cufti boriif si qopheessuu jira. Karaan takkitti irratti jalaa ba'uu ni dandeessu. Karaa gartanii ati itti obsitee innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Eegasi du'aayii Ummu Salamaan kadhattee rasuulatti hin harkatte san fudhadhu bira deemi. Wallaahi arra balaan si guddachuun alaamaa imaana keetiiti. Musiibaan si guddachuun alaamaa diiniin kan kee rabbi bira qeebalamuuti. Maal si gaafatan duuba? Takkittuma si gaafatan san booda. Hal tasbut wa hal tasbir wa tahtasib. Ni sabattaa? Ajaa'iba rabbiiti dhagaan xiqqaatteef qilleensi lafaan fuudhuu jaan. Bubbee haga fedhee ta'e dhagaa biruma dabreetii waan qashina gurguddaa kana muka kana fuudha bar. Gangalchuullee haa ta'u. Yoo ati gartee imaanni akkasii sun si keessa jiraate balaan numa dhufaa numa dabra insha Allah sumatu jalaaf. Musiibaan numa dhufti aynata feeteenuu sumatu insha Allah taala jalaa gadafa. Hanqa rabbii keetiin fuula gammachuutiin rabbiin qunnamtutti yawmal qiyaama. Sii qulqullicha rabbi si fudhachuu fedhaa jira maal jennaan ibiddaan si dhiqee akka munaafiqaa ibiddaan si xiqqeessee ganda gartanii kuffaaraatii wajjin si gubee us silaatuu imaana qabaatte maaltu as si fidaa miti jaan jaa yawmal qiyaamaa kuffaarri. Mu'mina gartanii ibidda keessatti gartanii gubataa jiru kuffaarri baqqaleef waldeen hin garre ooy atis kaleessa laa ilaaha illallah jettee masjidumatti hin fiigdu maal si fayyadare jaan jee. Hoggusana Rabbul Izzati wal Jalaal azaana baasee Rabbiin guddaan baasaa warra gartanii man kaana fi qalbihi misqaala zarratin min iimaan misqaala zarraan iimaanaa qalbii keessa jirtu toohida irratti du'e naa baasaa boo jaaji. Hoggusana Rabbiin guddaan gartee ayata gabbuusee Rasuulli Rabbii maal nuun jedhan. Rubamaa yawaddu alladhiina kafaruu law kaanuu muslimiin. Hoggusan gartanii gaabbiin isaan kutti jedhe kufaara. Ah guyyuma tokko silaa gartee laa ilaaha illallah jennee har'a isinii wajjin baanaa miisin. Aboo nu dhiiftaniituma yaatanii jaan jeebu. Ee wallahi isin dhiifnee yaana. وصلى اللهم على محمد وعلى اله وصحبه وسلم وجزاكم الله.